Bismillahir Rahmanir Rahim. Guyyaan har'aa kuni guyyaa sadii kan namni isan hanqanne keessaa guyyaan du'aa guyyaa tokko. Guyyaan du'aa sababaan ittiin du'an haa heddummaatu malee duuti tokko. Har'as faraqaan obboleettii teenyaa Haloo Daawwee ta'ee isii geggeessaa jirra. Kanaafuu Rabbi warra du'a isiitiin qalbiin cabde hundaa'u Rabbi isin haa jabeessu, sabrii isin haa kennu. Isii Rabbiin araaramee fi dhiifama godhee fi jannataan haa qananiisu jechuu Rabbi irraa kadhannaa. Amma itti aanuun wanni jabaan bakka kana godhuu barbaannu irra salaanna. Salaata jechuun rahmata kadhatuuf jechuma. Kanaafuu wanni bakka kana wal geenyeef tokko irraa cimaan isa kana. Akka amantii teenyatti Nabiin akka jedhu sallallahu alaihi wasallam nama janaazaa isaa nama 40rraa hamma 100tti namni irra salaate Rabbiin ni araaramaa fi jedhan. Araarama san Rabbi irraa kadhannaaf. Namni lafa jiruu fi ammas jirtan hundinuu ajajni Rabbi biraa nuu kenname. Nama tokko ha miseensa laa ilaaha illallah Muhammadun Rasulullah nama jecha kanaaf miseensa ta'e irra salaannee akka nama muslimaa tokkotti geggeessu ajaja shari'aatu nu kenname. Ilmi namaa abbuma fedhe haa ta'u dogoggora mataa ofii qaba. Sun isaa fi Rabbii isaa jidduu jirti. Geggeessaan amma irra geenye tun ta salaataa waan ta'eef warri bakka makiinaa janaazaa jirtan janaazaa makiinaa keessaa baaftanii bakka sanitti achi nuu baaftan hanga irra salaannutti nu jala deemtan hanga gabaabaa kana reefu isin jala deemaa turre asii achi amma nu jala deemtan irra salaannee hanga isinii kenninutti harka keessaniin ammoo amma achi baaftanii raaree san janaazaa nuu kaaya akkuma gabbuuneen irra salaanna warri asriin salaatiin illee nuti hafnee salaanna janaazaa yeroon awwaaluu waan qabnuuf karallee hogga deemnu akka nama mixii akka mixiitti deemuu osoo hin taane janaazaa saffisaan deemnee guyyaan awwaaluu barbaachisa. Janaazaa halkaniin eeguunis barbaachisaa waan hin ta'iniif yoggaa baanee karaan silaa banaa waan ta'eef akka gaariitti daddafnee deemnee akka awwaallu amma akkuma asirraa buuneen salaannaa warri achi jirtan janaazaa raaree sanitti nuu baasa sabrii Rabbi isinii haa kennu isiifis Rabbi jannata haa kennu. Thank you.